Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Ali kitaabni dhiyeenya kana eebbisuudhaaf qopheeffamee jiru irratti haasawa bal'aa taasisuun isaatis dhagahameeti jira. Kitaaba kana irratti immoo gorsaan baha Afrikaa obbo Geetaachoo Raddaa deebii ajaa'ibsiisoo ta'e kennaniiti jiran. Kitaabni muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Aliitiin barreeffame kun kitaabni Ida'amuu Jawmoo kun yeroo hedduudhaafis kan barreeffame ta'us kitaabni muummicha ministeeraa kan yeroo kanaa kun immoo kan duraaniitirraan addaa jechuudhaan dubbataniiti jiran. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Ali immoo sababa kitaaba kana barreessuu irratti Itoophiyaanonni hundinuu nagaa fi tasgabbii akkaaniif kitaaba kanatti argatan abdii guddaa ofirraa qabna jechuun dubbatan. Akkasumas maatis kitaaba kana keessatti taatee adda addaatii fi akkasumas haaromsa laga Abbayyaa irrattis taatee guddaa isa kana keessa jirus dubbataniiti jiran. Kitaabni Ida'amuu jedhamu kun immoo biyyoota Itoophiyaadhaa kanaaf faayidaa guddaa kan qabuu fi akkasumas Itoophiyaa keessatti waan ammaan duratti hin taamin kan hojjetamee jiru maraas hammatee kan jiru ta'uu ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Ali beeksisaniiti jiran. Kitaaba kana irratti gorsaa baha Afrikaa kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa immoo ibsa kennaniin kitaabni kun immoo kitaaba biyyoota maraatiifis akkasumas nagaa hawaaraa fiduu jechuudhaan waa'ee kitaaba kanaa akkaan ajaa'ibsiifataniiti jiran. Gorsaan baha Afrikaa kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa immoo dhaamsi isaan yeroo ammaan tanaa dhaaman kunii fi ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad Ali dhaaman barreeffamuu kitaaba Ida'amuu Jawmoo kana irraan kan eegale ta'uu isaatis beeksisaniiti jiran. Itoophiyaan kan waggaa 7 nagaa dhabdee jiraachaadhaa jirtu immoo wayita kitaabni kun barreeffamu haala kamiin akkaaniif nagaa argachuudhaaf adeemtu namoonni hedduun tarkaanfii nama ajaa'ibsiisu fudhachaa akkaaniif muummichi ministeera Itoophiyaa jirus dubbatan. Muummeen ministeera Itoophiyaa immoo yeroo hidha guddaa laga Abbayyaa eebbisiisuu irratti gammachuu guddaa qaban kan ibsaadhaa turan.